akkan duftu nagaa keessan hundumti keessan nagaadha baga nagaa taatan. Akkuma beekamu kanaan dura jeneraal saayikoolojii ilaalu eegallee jirra wajjiniini. Kanaaf amma tokko lama jennee dhufnee chaaptarii afuraffaarra geenye jirra. Har'a egaa human memory and forgetting kan jedhu walii wajjiniin ilaalla. Baga nagaadhaan dhuftan isiniin jedha. Ani asxaan Piroofeesar Abbayyaa Daggafaan jedhama. Muummee saayikoolojii xiinsammuu Dirreedawaa Yuunivarsiitii irraati jechuudha. Welcome. As keessatti walumaa galatti chaaptara kana keessatti kan wajjin ilaallu meemorii jechuun maal jechuudha? Adeemsi meemorii piroosesiin isaa maal fakkaata? Stage gulantaan isaaniis maal fakkaatu? Kaapaasitii dandeettii waa qabachuu duureeshinii hammam akka of keessa tursan? Informeeshinii akkamitti qabatu? Jarreen sadarkaa sadarkaadhaan hiramanii jechuudha. Garaagarummaan isteejii gidduu jiru saniin ibsama jechuudha. Types of long-term memory. Long-term memory'n walumaa galatti bakka gurguddaa lamatti hirama. Innis explicit memory'dhaa fi implicit memory'dha. Explicit jechuun declarative'dha. Innumtu bakka lamatti hirama. Semantic memory, episodic memory'dha. Akkuma kana implicit memory'n immoo procedural memory isa jedhaniidha. Isa suuta namoonni adeemsa hojii keessatti baraa deemaniidha. As keessatti serial position effectin long term memory irratti dhiibbaa akkamii qaba kan jedhullee hojii ilaalla. Factors affecting memory wantoota memory keenya irratti dhiibbaa uuman akkuma kana forgetting irraanfachuun maal jechuu akka ta'e teoriin irraanfachuu ibsan maal akka ta'an 1, 2, 3 jennee hanga 5tti ilaalla. Decay theory, interference theory, displacement theory, motivated forgetting and cue dependent forgetting kan jedhaman ta'uu jechuudha. Kanaaf galatooma hiriyoota keessan afeeruun dagatinaa. Share walii godhaa. Chaanaliin kun waliin nuuf haa guddattu isiniin jedhaa. Kabajamaa isiniin jaaladhaa. Amma gara barnoota keenyaatti kallattiidhaan ceena jechuudha. What is memory? Memory jechuun maal jechuudha? Memory is the retention of information. What is learned earlier over time? Egaa dursinee wanta baranne tokko sammuu keenya keessa tursiifachuu jechuudha gabaabaadhumatti. Ol kaawwachuu, seevii godhachuu, qusachuu jechuudha. It's a complex cognitive or mental process involving the perception and encoding of the to be remembered information. The storage of what is to be remembered and the retrieval of the stored information. Egaa adeemsa kognitiivaa sammuu keenyaa yookiis adeemsa xiinxala sammuu hawalxixaa taate haa taatu iyyuu malee jedha. Perseptioniidhaaf encoding irratti kan hundoofte waan tokko galmeessuu, ol kaawwachuu yookiin qusachuu, deebisanii immoo fayyadamuu. Proosesa meemorii kan jedhaman isaan kana jechuudha. Meemoriin gabaabaadhumatti yoo fudhannee ilaallee walumaa galatti proosesiidhaa fi isteejii qabaa jechuudha. Proosesiin sadii isaanis maalini? Inkoodiing, istooriing and ritiriiviing. Isaan kana hubachuun baay'ee barbaachisaa jechuudha. Meemorii keessatti wantoonni gurguddaa jedhaman yaadaman definitionii isaa hiika isaadha, proosesii isaadha, isteejii isaadha. Isteejiin isaa sadii. SM, STM, LTM. LTM'nis bakka lamatti qoodama. Explicit, implicit. Explicit'n bakka lamatti qoodama. Semantic, episodic. Jedhamee implicit'n immoo ofiisaatii maqaa kan of jalatti qabatu procedural memory kan jedhu of jalaa qaba. Akka kanatti deemaa jiru. Isan booda forgetting'itti ceena. Isan booda akkamittiin fooyyeffanna. Kan akka meemoriidhaa salphaatti qabatamuu danda'u hin jiru jechuudha. Chaaptaroota jiran keeya. Kanaaf iddoo kanatti kan argaa jirru isteeppota jiran yookiis piroosesii sadii jiran keeya ni jalqaba. Inkoodiing jedha. Kanaaf inkoodiing jechuun it is simply receiving sensory input and transforming it into a form or code which can be stored. Miira qaamaa keenya, miira keenya. Qaama miiraa keenyaatiin odeeffannoo ala jiran gara sammuu keenyaatti sassaabbachuu fudhachuu jechuudha. Fakkeenyaaf namni qaama miirotaa shan qaba. Arguu,
dhagahu dhamdhamu qaqqabanii ilaaluu fi akkuma kanaan dhagahu cunfunfachuu isaan kanaaniti iddoo odeeffannoo ala jiran gara keessaatti dabarfachuu jechuun gabaabaadhumatti inkoodi gochuu jechuudha jechuudha. Ittaanii ka jiru istooriidha. Istooringiidha jechuudha. Istooringii irratti wanta ol galfanne sana wanta qaamota miiraa keenyaatiin gara sammuu keenyaatti galfan ol kaawwachuu jechuudha. Kasadaffaa ritriivaaliidha. Ritriivaaliin immoo waan ol galchinee kaawwanne sana baafnee itti fayyadamuu jechuudha jechuudha. Akkuma kompiitara irratti ogguu waa barreessinu jalqaba kiiboordii isaatiin barreeffama adda addaa akkuma keessa akkuma itti seensifnu akkuma irratti barreessinu woordii irratti excel irratti yookiis paawerpoontii irratti sana booda immoo maal goona akka nu jalaan banneef seevii goona yookiin deeskitooppii irratti yookiin maay kompiitarii seennee siirratti diirratti jennee paartishinii adda addaa goonee foolderii keessa galchinee keenya sun istooreejii jechuudha. Guyyaa itti aanutti yookiin yeroo booda dhufne bannee achi afuunee fayyadamna jechuudha. Kana kanuma fakkaata sababni isaa gabaabaadhumatti dijitaal kompiitar moodeliidhaan kan ka'ameedha jechuudha wanti kun. Kana kan ka'an immoo Richard Atkinsoniidhaa fi Richard Shifrin kan jedhaman adeemsi meemoriidha. Gabaabaadhumatti adeemsa information processing system kan dijitaal kompiitar wajjin wal fakkaata jedhanii ka'an. Akkana jechuun daataa fudhachuu, inputii fudhachuu, kun sun inkoodingiidha. Sana booda seevii gochuu, sun istooringiidha. Sana booda immoo baasanii yeroo fudhanitti itti fayyadamu, sun immoo ritriivaaliidha. Nutis akkuma kana odeeffannoon fudhannaa hin kaawwannaa, sana booda baafnee itti fayyadamna. Mee yaadame utuu meemoriin hin jiru ta'e namni maal ta'a? Meemorii jechuun waan tokko sammuutti qabachuu jechuudha. Akkana jechuun manaa baateennaa manatti deebi'uu hin dandeessu. Hin jiru kaa meemoriin hin yaadattu waan ta'eef. Karaa irra dhufirra deebitaa jechuudha. Nama tokko guyyaatti 10 argate yoo ta'e guyyaatti 10 dubbiftaa jechuudha. Maaliif akka dubbiftee yaadattu waan ta'eef. Kanaaf meemoriin waan salphaa miti. Kana qofa miti namni beekumsa barumsa waan jiru tokko sammuu kee qabaachuu hin danda'u hin yaadattu waan ta'eef. Barumsa beekumsa jechuun sammuu keessatti qalbii keenya keessatti odeeffannoo saayinsii ta'ee hawaasaa ta'ee ol kaawwachuu tursiifachuu san booda turanii itti fayyadamuu jechuudha jechuudha. Richard Atkinson fudhannee ogguu laallu isaan kan isaan nuuf kaa'an egaa sila akkuma isinitti himee adeemsi meemoriidhaa inkoodingi, istooringi and ritriivingi jira jechuudha. Gaafa hanga istooriitti deemnu akkamitti deemna yommuu jennu seensarii meemorii kan sila lafa isinii kaa'e jechuudha. Seensarii meemorii irraa gara shoorteer meemoriitti, shoorteer meemorii irraa immoo gara loongteer meemoriitti deemaa jechuudha. Seensarii meemorii kan jennu meemorii miiraa jechuudha. Miira yogguu waa ilaallu yeroo ilaalaa jirrutti wanti nuti dhagahamu sun seensarii meemorii jedhamaa jechuudha. Bakki inni itti kuufamu ni jira. Sunis seensarii reejistar jedhama. Seensarii reejistar jechuun kuufama odeeffannoo miiraa jechuudha. Kuufama odeeffannoo miiraa. Fakkeenyaaf waa ilaalaa jirra dubbisaa jirra yoo ta'e ogguu ilaalaa jirru sanatti yeroo ilaalaa jirru sanatti wanti nutti dhaga'amu hanginni turu suni seensarii meemorii jedhamaa jechuudha. Waan tokko irra harka keenya ilaaluu jirra yoo ta'e waan sun nu quqquqa yoo ta'e yookiin nu guba yoo ta'e hanga nu gubaa jirutti yookiis hanga nu quuqaa jiru sanatti maal jedhama jechuudha seensarii meemorii keessa jira jechuudha. Kan galmooftee jirtu wanna achirra tursu sun immoo maal jedhamti seensarii reejistar galmee miiraa jedhamti jechuudha. Kanaaf qaama yookiis sadarkaa meemorii keessaa yookiis akaakuu yookiis taayipii gosa meemorii keessaa inni jalqaba shoort teermii seensarii meemorii SMM jedhama jechuudha. Inni ittaan immoo shoort teermii meemorii STM jedhama. Egaa wanta ilaallu tokko atteenshaniidhaan xiyyeeffannoodhaan SM irraa gara STM itti dabarsina jechuudha. STM irraa immoo gara LTM itti gara long term memory itti dabarsina jechuudha. SM irraa gara STM itti yookiis sensory memory irraa gara short term memory itti kan dabarsinu attention itti kennuudhaan irratti xiyyeeffachuudhaan waan ilaalaa jirru irratti waan dhaggeeffachaa jirru tokko irratti wanta dhamdhamaa jiru tokko wanta suunfachaa jiru tokko irratti xiyyeeffachuudhaan gara short term memoriitti dabarsina. Akka inni ulagaa isa taanuu fi
of qopheessu jechuudha. Short term memory ramo gara long term memory maaliin dabarsina yoo jenne inni immoo rihersaliidhaan darba. Rihersal jechuun xiinxalu jechuudha. Waan tokko irratti gadi fageessanii xiinxalu jechuudha. Egaa SM keessatti yookiin sensory memory yookiis memorii miiraa keessatti yaadannoo miiraa keessa odeeffannoon tokko informeeshiniin tokko hangam turaa sekendii tokko hanga lamaatti yoo baay'ate immoo sadii turaa jechuudha. Achi attenshiniidhaan gara short term memoriitti erga darbee booda hagam turuu danda'a prosesdi ta'uudhaa fi ungulaalamuudhaa fi hanga sekendii 20 hanga 30 turuu danda'a jechuudha. Sanaa ol tursuudhaaf tokko gara long term memoriitti kan inni bakka inni bara baraan turuu danda'u yookiis hanga lubbuun jirrutti turuu danda'u itti dabarsuudhaaf maal fayyadamna rihersalii yookiis xiinxaluu. Itti fageessanii gadi fageessanii itti yaaduu barbaachisaa jechuudha. Odeeffannoon tokko short term memory keessa seenee akka Atkinsoniidhaaf Richard Atkinsoniidhaaf ashiriinitti ka'anitti odeeffannoon tokko gara long term memory darbuudhaaf rehearsed ta'uu qabaa jechuudha akka iddoo kanarraa amma argaa jirtan kanatti. Garuu kan isin ajaa'ibu short term memory irraa gara long term memory utuu hin darbin aaroo gara olii deemtu kan ilaaltu yoo ta'e argaa jirtu yoo ta'e iddoo kanatti output ta'uu dandeessa yookiis fayyadamuu dandeenya jechuudha. Short term memory sekendii odeeffannoo nuti sekendii 20 hanga 30 qofatti fudhannee itti fayyadamnee deebinee dagannu jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf maqaan abaluudhaa eenyudha abaluun na gaafachaa jira. Maqaan gurbaan adressi dura taa'u kanaa eenyudhaa magarsaa jedhama kanuma maqaa sana fudhattee ofi qabattee dabarsite bor hin yaadattu jechuudha. Magarsaan bara baraan yaadachuudhaaf maal gochuu qabda rihersii gochuu qabda jechuudha. Irra deddeebitee yaaduu qabda gara kamitti gara long term memoriitti dabarsuudhaaf. Kanaaf odeeffannoon tokko short term memorii irratti qofatti fayyadamnee dhiisuu dandeenya. Bilbila namaa nama harkaa fuunee namatti dabarsuudhaaf. Yookiin immoo bilbila namaa nama harkaa fuunee moobaayilii keenya irratti galmeeffannee dhiisuudhaa fi short term memorii irratti xumuramuu danda'a. Gara long term memoriitti dabarsuudhaaf garuu rihersii gochuu qabna xiinxaluu qabna. Rihersaliin lamatu jira itti dhuufna egaa inni kun moodela jarriin kana lamaaniiti jechuudha. Innis The Atkinson and Shefferin Richard Atkinson and Richard Shefferin model of memory jedhamu jechuudha. Sensory memory gaagari fageenyaan gaafa ibsinu is the information perceived by the individual can be held for a very brief time in the sensory channels. Yeroo muraasa qofaaf turuu dandeessi. Storageen isaa maal jedhama? Kuufamni isaa akkuma asirra isinitti himee sensory register jedhama. Most of the information briefly held in the sensory register is lost. Hin bada. Sababni isaa wanta arginu hunda. Ol dabarsuu hin dandeenyu. Yeroo kutaa tokko keessatti mucaa tokko haasofsiifnu kutaa barnootaa tokko keessatti mucaa sana qofa kan nutti mul'atu. Nama hedduun nutti mul'atu. Kanaafiyyu nuti kan mucaa sana qofa qabanna sammuu keenyatti isa irratti xiyyeeffannee jira waan ta'eef kan nutti mul'achaa jiran garuu kan nuti isaanitti hin haasofne garuu maal tochuudha? Nurkaa irraanfatamu jechuudha. Lostii ta'u jechuudha. Sababni isaa waan hundumaa ilaalu waan hundumaa dhaggeeffannee gara sammuu keenyatti dabarsuu hin dandeenyu. Kun rakkoo uuma waan ta'eef. We pay attention to and recognize some of the information. It will pass to short-term memory. Wanti nuti xiyyeeffannootti goonee fi adda baafanni sun gara short-term memoriitti darbaa jechuudha. Kanaaf sensory memoriin egaan kaapaasiteensaa bal'aadha. Wanti fuula keessan duratti argitan sana qofan argitan waan baay'ee arguu dandeessu jechuudha. Daangaan sensory memoriidhaa bal'aadha. Dureeshiniin isaa baay'ee gabaabaa sekendii 2 hanga 3 qofa. Tokko hanga 3 qofadha avireejiin isaa 2. STM gara dhuuf gaafa dhufnu odeeffannoon SM irraa gara STM edda dhufee booda gara LTM itti darbuudhaaf piroosesdii ta'uu qabaa jechuudha. Achi keessa kan inni toru sekendii 20 hanga 30 qofattidha jedheera. Kaapaasitiin isaa waa qabachuun isaa hangami? Waa qabachuun isaa baay'ee murtaa'aadha. Kan sensory memory dha kan SM dha bal'aadha jenneerra kan isa kanaa immoo limited dha yookiis baay'ee murtaa'aadha. Sababni isaa
magic number STM magic number kan jedamu jira innis mani 7 minus or plus 2 kan jedamu jira 7 minus or plus 2 jechuni 7 minus 2 5 7 plus 2 9 ode fanno shani hanga sagali qofa samu kenya keset qabachu dandeñyachu STM keset short term memory keset fakenya digital qobsa mobile ana marka gafa nefudannu meqa I think sagal yokin qudanta akabiya kenyati isayu dua sagal sadi afur sal lama torba jaa dua lama jennen dubban walit walitine dubban nacho yoto koto kon dubban nate qabachun dendeñu gara sagal idema wante average in sagaru shane anga sagaliti giddu gale sa torba dacho kanaf qabachun denda secondi didema so doma namarka lege fanne namakan brata da bersu dendeñu ajacho da bilbele namatu yokin redebe yokin oson redebe ሀቶ መለገር ሁሉ ማገለጥቲ ሙርታአተው ሳገር ሲሰ ሾርት ተርም ሜሞሪ ከሰ ከትሩ ደንዶ ደቃ ሰከንዲ ሶዶማ ሀንገድ አንጋ ድዳንማ አትዳ ካን ባይኒ ሳሞ ሻኒ ሀንገ ሰገሊት አጀቾላ ኤስቲኤም ይኸና መቆተ ብራዳን ከብሮራ ዋሙ ደንደኛ ወርኪንግ ሜሞሪ አክቲቭ ሜሞሪ ፕራይመሪ ሜሞሪ ጀኔ ኢሳን ዋሙ ደንደኛ መቃ sensory memory STM memory tokko working memory lama active memory sadi primary memory afur sankara jenne yamu dende nyachu makasani kabran to keep information activated in STM for longer than 20 seconds most people rehearse the information mentally samuke intal urade debechura rehearsi gochun kun titallikun akakula makaba tokko maintenance rehearsal jedama lamafan elaborative rehearsal jedama yachura maintenance rehearsal jechun mal jechuda repeating the information in the mind samuke nyakesetti wantasan redebinejen hanganinu ijaramu hanganinu kabamu fakenya abcd barachaje rayote a b c jenne samuna keset kabana bilbilena mayote ዋሰገለፍተም ለምሶዶሚጃ እረደ ዴቬኒ ዋንሰነ ጀቹን ማልተራማ ሜንቴናንስ ሪሄርሰል ጀራማ ይቸራ ኢላቦሬቲቭ ሪሄርሰል ጀቹን ሞ አሶሺየቲንግ ዘ ኢንፎርሜሽን አ ፐርሰን ኢዝ ትራይንግ ቱ ሪሜምበር ዊ ሳምቲንግ አ ፐርሰን ኦልሬዲ ኖ ዋንተ ካናንረ በኑ ተቆጅን ወልት ሄነ ወልት ቀብሲፍ ነ ቀበቹ ጀቹን ፈከኛ ብልብልኑ ያመነ መርካፍ ደቻጅሩ yo bilbile kenya wajjini hanga to qualifikada te khaduraabe nu kiya wajj kenya wajj wal qabsiifnaacho kano bolesa kenya kano boleti kenya kan hada kenya kan abba kenya wajj wal qabsiifneetu sammuke satqabanu kumal jedama elaborate walit qabudan wal simsisudan wal fakkesudan qabuchu jedamaacho the limited capacity of STM can also be somewhat avoided by the control process of chunking ega dandeetin murtaan STM kana control process chunking jedamunille format argachu danda jedame yadam chunking jechu manjechuda it's the organization of items into familiar or manageable units or chunks means it is the process of grouping individual bits of information want odefanno walfakkatan walit hidu jechu akkata akkata wal fakkenya san fakkenya la cosmo mobile ga fadubannu tokko ndubban walit hine akabiya kanati duwasagal kudaja duwasagal ftemilama jennet hine male dubban male duwasagal tokko jaa duwasagal afur lama jennen dubban kun maljelama walit duni chenkenge jedamacho sadinis afurinis walit du indanda macho akkata wal fakkenya san that's what we call chenking kaitanuga long term memory LTM jechu ega odefannon tokko ufe erga STM sene boda rehearsali gosalama elnis maintenance rehearsali dafi laborative rehearsali dan gara LTM jenejira achkes ga khasenu well learned material or information odefanno qinda inan baratami yokis qabatametu gir LTM tichayachu capacity insa unlimited dangan qab heddu qabachu dandaachu wogga kudandure guber simnu akajjecha turre bisne kitabarra sammunnama odefannu qabachu dandaw kan
kompiitaroonni addunyaarra jiran qabachuu danda'an hunda ni caala yookiis itti wal qixxeedha jedhamee yaadamaa ture jechuudha. Akkana jechuun LTM namoota bal'aadha jechuudha. Information is securely stored in LTM permanently. Hamma namni sun badutti wanti LTM sun hin badu jechuudha. Access to information in LTM requires time and effort. Information odeeffannoo gara LTM seenee bira ga'uuf yeroodhaaf dhamaatii barbaada jechuudha. Dubbisuu barbaada, itti yaaduuf xiinxaluu barbaada jechuudha. Kanaaf egaa LTM kun bakka gurguddaa lamattitu hirama. Innis explicit LTM and implicit LTM jedhama. Explicit memory jechuun declarative memory jechuun guutuu declarative jechuun labsuu jechuudha. Kanaaf asitti maal jechuu barbaadani wanta labsamuu danda'u yookiis yaadatamee dubbatamuu danda'u himamuu danda'u jechuudha. Walumaa galatti explicit memory jechuun fakkeenyaaf barnoonni seenaa wanta barannee dubbachuu dandeenyudha jechuudha. Barnoonni saayikoolojii wanta barannee dubbannuu dandeenyudha jechuudha. Konkolaataa oofuun garuu dubbachuu qofatu hin ta'in barannee of keessa galfanneetu hin mul'ifna malee hin dubbanne hin mul'ifna oofnee mul'ifna. Saniif explicit kan jedhamu declarativeedha. Implicit kan jedhamu non declarativeedha. Declarative yogguu jennu wanta ibsamuu danda'uudha. Kanaafuu knowledge of facts and events. Beekumsa taateewwaniitii fi beekumsa dhugaa darbanii jechuudha. Dhugoota fact fakkeenyaaf beekumsa aduun karaa bahaa baate kan jennu the sun rises in the east and karaa lixaa ammoo lixa the sun sets in the west jenna jechuudha. Kun amma beekumsa yaadatamuuf qabatamuuf fact dhugaa jirtuudha jechuudha. General knowledgeedha jechuudha. Kanaaf eventiinis akkas taatee wanta kanaan dura ta'ee darbe tokko. Gaafa akkasii yeroo akkasii bara akkasii iddoo akkasiitti waan akkasii ta'e jennee dubbachuu ibsuu kan dandeenye sun illee declarative or explicit long term memory jedhamaa jechuudha. Hin shawwadamina explicit short term memory jedhame yoo dhufame qormaata irra dogoggora ta'a jechuudha. Long term memory ta'uusaa akka hin dagane. Long term explicit long term memory kun illee bakka lamatti hirama. Semantic memory dhaa fi episodic memory. Semantic memory jechuun memory of a meaning. Memorii beekumsaa, memorii hiikaawwan jiranii kan akka fakkeenyaaf naayitiroojiniif kaalshiyeemiin maal fidaa walitti gaafatamu ashaboo fidaa jenna magaalaa guddittiin Itoophiyaa maal jedhamti Finfinnee jedhamti jenna magaalaa guddittiin Keeniyaa maal jedhamti Naroobii jedhamti jenna beekumsi miiningii waan ta'e tokko hiikaa waan ta'e tokko semaantik jedhama. Episoodikiin immoo taatee eventii. Waan kanaan dura ta'ee darbe tokko beekuun keenya maal agarsiisa jechuudha. Wanta yeroo ta'e tokkoof iddoo ta'e tokkotti hidhamee jiru kan agarsiisu yeroo ta'u episoodik jechuun epic jechuun event jechuudha. Taatee jechuudha. Kanaaf kun immoo episoodik meemorii jechuun taatee waan ta'e tokko bakka isaaf yeroo isaa wajjin qabachuu jechuudha. Fakkeenyaaf baran waggaa 18ffaa koo kabajadhee waan akkas akkasiin irratti ta'ee. Kutaa ja'a gaafa hin baradhu haati koo iddoo akkasitti ergite kan iddoo akkasitti waan akkasiin qunnamee jennee wanti nuti dubbannu dhaqii laga dhaqii bishaan fidinaan jettee jennaanii sareen abbaa baluufaan ciniintee kun yaadannoon akkanaa kun maal jedhamtu jechuudha episoodik eventiidha taateedha waan ta'e. Seenaa keessatti waraanni Itoophiyaa fi Xaaliyaanii gidduu ture Adwaatti gaggeeffame olaantummaa mo'icha Itoophiyaatiin. Gootummaa abdiisa agaafayin goolabame jennee gaafa dubbannu isaan kun episodic memory of explicit long term memory jedhamu jechuudha. Implicit egaa akkuma silla jettime inni immoo non declarativeedha. Wanta afaaniin dubbatamee ibsamu taatees miti yookiis beekumsa odeeffannoo sammuu keenya keessa jirtu faaktiis miti garuu wanta qaama keenyatti eda'ame ogummaa jechuudha. Inni kun implicit jedhama. Waan tokko implikeetii irraa barama malee kallattiidhaan hin ilaalamu jechuudha. Kun maal implaayii godhaa? Jedhamu jechuudha namni tokko wanta namni sun dubbachaa jiru osoo hin taane hiika isa dudduuba jiru ilaalatu. Fakkeenyaaf konkolaataa oofuun
astae la ofanjira isitimun dando oven isitagir sudanda bekumsa kesa khosenen bakke base isitimul lesa kanat implicit memory ni wanta bekno tokko wanta mulachu dando kunimmo malida jalqabaratti wan kana barudaf ofittu fudachudaf ogumma da wante yero baaye nu fudata umna baaye nu fudata amati baaye nu fudata jecho ergas ribarre bodammo automatic taachu automatically nu kesaba kenya fonkolata gafa ofu barannu gafa jalqaba baaye nu rakkis cycle ofu baaye nu rakkis ordereetaun baaye nu rakkis ergatte baranne bodagaru automatic taachu ofin of mulisaachu kanachu kameran pro wantote procedurally taan wantota tora tora no jetaman tokofarat kono kofakenya fluku qalani itto delagun jalqaba khanatta itane kanatta sadafa kanatta arfafat kanatta jechudande maashina tokko preti gochu af yobar baishate maashina kun jalqabarat asitti banama qulfin sando kanada asiddo sanantsa kama asimo kanatuta asi kana balle fama achi kanatuka tora qabeesa tora kana sirrit ergabare bodo samun kenya automatici teetu ojir osha kun procedural memory jedama kun gose implicit memory jedama echu okay achi jalat gakman durat sini kase serial position effect kan jedam long term memory keset wantani nu ya be khudande nyuda serial position jetun wanto ko asiga de terrefame yonuti mame sana bodammo wan sana gafatamne listi waye je sura terrefame waye te makana ma tawu danda a elemento ta tawu danda a sena dadda tawu danda a wanan to dadda tawu danda rowa barannu listi wanto ta qaban terrefame wanto qaban wahed duitiracho aske setti sirni sammu kenya sirni sera sawoji sammu amal jala wanti lama ibba murattumu effect murattumu isani simalida primacy effect and recency effect jedamochu fakenya maqoter asirajiran ilala abel gamada hagus siraj frame bukka tamasgin sabelina saron heran maqole kana fudatani ulaltani jalqabarra warajirani umarro jirajirani yadanna jale psychology in samu memory da malivi ni jalqabarajirani wanti rondu majalqabakkarani tibani samuna matmakante that is the first impression is the last is it already wanti umarajirani mo amarefu umarratti wanta qabannef okis wanta dubbne samu ke kesatin tala maft recency effect da kana primacy effect manuratti fida akkanuti wanto ta gara jalqabarat jiran yadannu goda recency effect nu akkanuti wanto ta gara duma ta tarrefaman yadannu goda cha kunigan yadanno wanto ta tarrefamani ta male wanundu mamit ana moqoti kana fu dalaltani diman kane barrefamani yadachun ulfachu danda magarisa wara barrefaman durab duba jiran kana garu yadachun ni danda ama jadachu primacy effect dani abeli da gamada yadanna recency effect danmo saroni da feranin yadanna cha aga memorin wayadachuf qabachun sarbolet fayedamun kuna takka akka ume wayadachun akuma jiru ramfachun jiraychu tokko ramfachu jechun maljechu it is apparent loss of information already encoded and stored in long term memory wantil elitemi kesse tokko badu yerodaf badusa nurka badusa nurka dagatamusa jechun forgetting jiraychu wanto ko yadachu dadabun ramfachu jalamanchu forgetting jadan failure to remember egan wan hundu ma yadachu hindandenyu sabamni sa wanu argin hundu ma samut galfachu hindandenyu kesa filenne samut galfanne yadan najara utankun kanaf ramfachu chun yerodaf badu ode fanno sammu kenya kesa seneti yechun ega yadachu ramfachu chun ga kaste theorin isan kan ibsan malfai waye ramfachu da theories of forgetting theory garashani jirasne jira tokofan decay theory jedama decay chun tortoru shamu jechuda wanto kofutani mane kesa rafre okise kudra fudra wa futani etan yo kesa nitin faidam tante wansun insham qoda wa futani bakato kesa nitio dagatan nishama nisama nibal nibadach akuma kana ode fanno fune samu kenya kesa kenya itin faidam yote insama cho so decay theory simply is when information fades away with nothing left behind because of the passage of time in sensory memory and short term memory decay theory niga erratsalati kaninno jetu sensory memory afi
short term memory keessatti maalif long term memory keessatti tortore badu hindendo senior wante bade badu hindendo sensory memory keessatti garu amma wanto korgene it all attention yefano tilane gar short term memory tindabru tanan badu danda as a short term memory is a short term memory okay stm gesene mo davne rehearse gone redded debine qabanne is a shimdada jenan sanachura gone gar ltm tindabru tanan badu danda kun decay dacho wanto kenye timpaida unte akubadu akumkan odefano samukensene ojiranol ibadacho lamafan interference theory interference theory jechun intervention wanto kudfe giddu yeron jala galacho giddu gele gafanu jala walje qacho ufe wanto giddu galun qamne giddu gafu gal bakkasenu qamne gafasenu acho walla matjura proactive interference dafi retroactive interference kanjela mujo proactive interference jechun akku maqasa pro jechun dure jechuda ode fanno dure ture fair learning kanjedam okis experience mutanno dure ture tokko ode fanno hara anga amma barata durata iba ume akkanuti rampanno gafa godu maljeda mechuda proactive pro jechun dursa jechu wante isa dure ture tu isa haranu jala alat get ibe wokin giddu gale walmake akkanu sirit yaden ne godacho bakenya bilbilon it kana andre bennu bilbilon hara hiriyo tankenya dorni kenya olla kenya hiriya kenya jalale kenya akkanu inqaban ne godana is kana andra ojwol nujala fakkat isa dubanna tana bilbila amma baracha jiru wokin furacha jiru wokin bilbila selegena mufudanne saati bodena makambra temne denne isa torbe derbe hinne yota e proactive interference da nu jalabare to kareju ma jutula ode fanno kana ndrotr ode fanno isabu da sene wajin wal make isabu da sene nu jalabal e sirat retroactive jechun mo akuma retro jechun derbe jechu akuma te information haratru fetu information is a derbe sadrani benu jalabal e sat kunmo bilbilenu te amma fudanne kun samuke erga sense fanne boda bilbila kana andra samu qabanne benu naminu gafate khatorbe to qurrabenu naminu gafate namatte mu gojennu isa haramma sene dubanne tanan retroactive interference danu jalabarecho as simple as such theory so forget sadafa replacement theory jada manchu sadafa replacement bakabu insa jechu manchu la ammo wanta sile ture tokko kesuma short term memory bakkanitti active memory jenu sana working memory bakkanitti tinqala musanatti yo ode fannon kan buranu fe irretti dabalame isa drajuru gutumma gutut hata ebelle sio fi doqabate bakkanya yo doqabate replace godacho bakkabocho kana bakkanya fi akuma kaseta durani duri tape case ga shen egefatan sanaratti kaseta wanta kan dawarabe meratti gashitani record jettani wan braga fratto warabdan inin ruani kirin ruani ra nihakama kabradu fe bakkabwacho kuni replacement theory jedamacho where the capacity of this theory is mostly associated with a short term memory where the capacity for information is limited to 7 plus or minus chunks it cannot be associated with a long term memory because of its virtually unlimited capacity iddo kanatti qabxi kana qabachuun baay'ee barbaachisa replacement theory ni kan inni affect godhu irra caalaatti short term memory bakkatti odeeffannoon itti xiinxalamu bakkatti immoo odeeffannoon qabatamuu danda'u shani hanga torbaa qofa ta'ee baay'ee murtaa'aa ta'e sana qofa dhaa jechuudha baay'ee qabachuun danda'u waan ta'eef damnee xiinxallee isa sana ol dabarsinee kan biraan simannu taanaani utuu xiinxalaa jirru kan biraan alaa ol nuti seeneennaan kan duraa sana akka jirutti haqee ofii bakka qabachuu danda'a jechuudha kajiru taqiyo fi barabachuu danda'achu long term memory keessatti garuu haquun danda'u bakki guutuudha waan ta'eef guutuudha bakki unlimited daangaan qabu waan ta'eef alfaffaa motivated forgetting jechuun tiyoorii Sigmund Freud kan psychoanalysis psychodynamic irraa kan dhufe guuta'u namoonni waan yaadachuun barbaanne tokko waan isaan jeequ waan kanaan irratti miidhaman tokko waan gaafa yaadatan isaan jeequ tokko maal godhu in ukkaamsu gadi qabu in ox yaaduun barbaadan yoo isa yaadatan dafanii sammuu isaanii gara biraatti shiitti godhachu gara biraatti qajeelchu
waan isaan gaddisiisu tokko yoo isaan ta'u yoo fakkeenyaaf nama du'aa jiru arganii waan sun isaan jedhu yoo ta'e yoo yaadatan waan isaan yaadachiisu tokko yoo isaan ture dafanii haa ta'u jedhanii beekaniitu waan biraatti jijjiirratu kun motivated forgetting kaka'umsa ofiitiin waan tokko irraanfachuu gaafa kana godhan maal ta'a deema jechuudha badaa deema irraanfatamaa deema tasayyuu yaadatamuu dhiisuu danda'a jechuudha kun immoo maal jedhama gaanii. Rudin Maldini, self-protective process. Adamsa of ego can repression jada muti jada. Kun self-defense mechanism kesa repression isa toko. Waya rechu barba ni toko. Ukhamsa ni gara unconscious memory tasi gara ibani kao da echu. Kanaf, motivated forgetting and repression. Kanandro depression jada amagaru motivated forgetting. Jenne ilalo dandenya echu da. Ini du maafi, shanafani cue dependent forgetting. Cue jachun. Mallattoo jechuun mallattoo mallattoo waan tokko maaliif nu fayyada waan tokko yaadachuudhaaf nu fayyadu fakkeenyaaf laaptooppii haaraa bitattanii paaswordii yeroo itti godhattan gaafa bantan kan ittiin seentan gaafa keessan hinti jedhee sun gaafatte hinti jechuun yoo paaswordii kana irraanfatte waan itti yaadachuu dandeessu naaf kenni sittanii maa jedha kanaaf maqaa abbaa keetii Mahammad Kamal yoo ta'e maqaa abbaa keetiittiin tu paaswordii jette yoo ta'e inni kee jettee hinti kennuu dandeessaa jechuudha yoo irraanfatte paaswordii kee kana dhufte maaliin siin jedhee hintiin sii kenna isaa naa kennee jettaan kompiitaraan kompiitarri inni kee sii kenna Mahammad Kamal okey maqaa abbaa kooti maqaa akaakayyuu kiyyaati jettee galfatte jechuudha yaadatte kiyuu dippendant remembering kun iddoo kanatti garuu kiyuu dippendant forgetting waa irraanfachuu. Dubbachaa jira waan ta'eef yoo kiyuun kee yookiis hintiin kee sun si jalaa badde inni keen sun si jalaa badde jennaan Mahammad Kamal ka jedhu tasa yaadachuu hin dandeessu kanaaf asumatti waliigalatti the loss of cues the loss of hints related to our past memory may cause forgetting jedhama egaa memoriidhaaf forgettingiin walumaa galatti isaan kana fakkaatu jechuudha factors affecting memory. Maaltutu meemorii keenya dandeettii waa qabannee turfannee yaadachuu keenyaa irratti dhiibbaa uumu jennee gaafa yaannu wantoota 11tu adda ba'ee jira kan akka nuti irraanfannus yaadannus gochuu danda'an tokko ability to retain dandeettii waa turfachuu danda'u sammuu keessa turfachuu danda'u waan tokko namoonni tokko dandeettii waa yaadachuu isaanii wal caala namni tokko hin irraanfatu. Namni tokko immoo hin irraanfatu. Kanaaf dandeettii waa turfachuu danda'u tokko. Lammaffaa good health. Fayyummaa gaarii qabaachuu. Fayyummaa qaamaa jechuudha. Dhukkuba dhabuu. Isaan kun akka sammuun keenya waa yaadatu godhu. Sadaffaan age of the learner. Umuriin nuti irra jiru murteessaa. Namni umuriin isaa deemu dandeettiin waan tokko. Qabatee tursiifachee yaadachuu isaatii dadhabaa jechuudha. Maachuuritii bishaan illee jiraachuus irra jira. Namni bishaan hin qabne tokko hanga nama bishaan qabu tokko waa yaadachuu hin danda'a. Nama baay'ee maachuurdii ta'etu waan tokko yaadachuu danda'a. Akkana jechuun maal jechuudha? Dargaggeessi ijoollee daa'imman caalaa waa yaadachuu danda'a jechuudha. Shanaffaa will to remember. Fedhii waa yaadachuu barbaadu. Namni wanta tokko gaafa dhaggeeffatu kana yaadachuun qaba jedhee yaadaa yoo dhaggeeffate fedhiinsaa guddaadhaan yaadata. Humna barbaachisu yoo jedhe garuu xiyyeeffannootti hin kennuu yaadata. Jaaffaa intelligence jechuun dandeettii sammuu uumamaa jechuudha. Kunillee waan ta'u qabachuuf yaadachuu irratti murteessaadha. Interest fedhii yeroo waa barannu fedhiidhaan jaalalaan barannu yoo ta'e waan sana salphaatti yaadachuu dandeenya. Jibbaa barannu yoo ta'e garuu hin qabamu jechuudha. Meemoriin keenya dadhabaa ta'a. Overlearning waan tokko hedduu barachuun irra deddeebi'anii barachuun akka nu waa yaadannu godhachuu. Speed of learning namni tokko speed of learning isaa ariifataadha yookiis ariitii waa barachuu isaatii guddaadha. Namni ariitii waa barachuu isaatii guddaa ta'e waan tokko hin turfataa jechuudha. Meaningfulness of the material meeshaa nuyi itti fayyadamnee irraa barachaa jirru sun. Wanta hiikan qabu yoo ta'e gaariidha waan hiikan qabne yoo ta'e garuu gaariin ta'u kitaabni irraa barannu waan waliin dhaamaa wayii tokko yoo ta'e nu miidhuu danda'a dandeettii waa yaadachuuf qabachuu keenyaa barachuu keenya. Sleep or rest namoonni tokko hirriba dhabanii qayyabachaa bulanii
ganama utur rafin gar qurma ta yodakan wayadatan sai fakkat nam ni garu jela sciencein ribagaadaf boqonna ga aqabachun dirqama ribagaadaf boqonna ga aqabachun dirqama kanaf nis dandeti wayadatu kenya braining kenya akannu walkulle fatiyadatu kodachu managing learning and improving memory mal malota kama kamitini tu yadachu kenyaf barachu kenyaf oyefachu dandenya da wan tiyadanu kun mnemonic device wan tota jeda mantu juru mnemonic device chun meshati wayadachu dandenyo achu yokin technical nit wayadachu dandenyo lamatu jira isanis recording of information into forms that are easy to remember wanta kanandro qabane sana irrede bene halatin qabamu dandaw tokkoni code tikeno achu samunnama aljide makajurtu wanfu kodi barbadachu maqafat tikenu barbada kalerit tikenu barbada hiket tikenu barbadachu ana kodi yade tamudando difa yade tamudando tokot tikenu murejirachu lamafan supplying oneself with excellent retrieval cues to recall the information when it is needed wanta barano tok wanta qabachajuru tokko hinti cue yokis malletto ittin yadachu dandeenyo jin qabachu nu rejira ugaanu masa duwaadu masa kaawu nu rejiru wachu sadafan using method of lossy or place kunimmo bakka fi taate sana ojin wal qabsiisu wachu wanta koyote e satite nanno su mal fakkat so is forming vivid interactive images between specific location and times yomte items to be remembered wantotani yadachu barbaanu suni esete taani wantot bakkasana maltu jira jenne wan bakkasara jirojin walqab tisu jechu arfafan sq4r sankun abbreviation sin hikamata sakaba qun hikamata sakaba arin afur hikamata sakaba S in survey, Q question, the first R read, the second R reflect, the third R recite, the fourth R review jedamu jechu. Survey gafa jenu skimming quickly through the chapter and looking at the headings. Kana mal jedu masafan remote wato ko irrafi gani matadure sa ilalani samut kabachu matadure sa again after chapter kana sila jal qabaret malen sinikin matadure sa sinikin gabab se macho achra sana samut kabanachu that's what we call surveying sa afana marifatini dasa sa ilalachu sa tutuqanima iko merkes tutuqani ilalani survey gonachu wandu bisajuru sana bodo question erge survey gone bodo gafium nacho gafe kami taljene samukhe kesetti wandu bisu denu sana erodu bisnu gafium ne kana debi tau wandam do argan ne jene wayanu memory jechu mal jechu da nacho da etanse malarge ne process of memory me ka tujira la etanse states of memory states of memory me kajira process yo jin mo adda demo wal fakkatu sa gara garu ma sani wal fakki sani mal taw danda ala jinne kenya cho ithanse long term memory kanjira bukun bakalamatra ma explicit english fan explicit gesture ko mani implicit gesture ko mani tarizmo jinde mala cha gafiu ma de nacho that's what we call questioning ayye barbaisar chaljinne wantu ko hubachu da ratlafa obne akana ma bishan ke setlafa eda kut daqun dende kun oji samot wante sadafan carefully read the text of a gannodan gari tagenya namagani dubisu jalqamnacho arfafan reflect ammo wanta dubinne san oljenne wan hubanne yadekenya talqisi suwechura galte feedbacki kenwechu shanafan recite lalama sila erruma kesa
tuttuqneela leerra survey goneera question gaafiumneera sadaffa gedifageestine dubbifneera arfaffa alaqeserat kenneera galte shanaffanimmo recite gone recite gochochu malachuda wanta dubbisajiru sana cufne yokin ofdoxine ubachu kenya isu kenya laludaf tenyet intalwe yaluchu ene duma review kesa debi gochochu namni wanbaratu wanu dubbisto ko kana kesa darbe wiamu dubachu laf yinu batina fundando yemeyara this is the technique of improving and managing our learning and our memory teknikonni bron kanittini wayadachu qabachu kenya improve igonu tokofan pay attention iyefanno teken wandu bisadirtu iyefanno ken wan ilaladirtu iyefanno ken wan negefachadirtu iyefanno teken wanti hintiyefatame tokko qabamu ndendo sijele derbena derbe badiza wanidu bajaru derbe wahirrach tezele bertenan kanittanu sigalu ndendo tani iyefanno baiyebar baisaracho bolese ko baletiko lama fan encode information in more than one way yero ode fanno sammu kenet galmesunu karata ko olin galmesunu rejiracho ilale dubisaji reyote ilalu ko fantaun ko aggefachu dandonu rejiracho akamitin dubanne wan dubisaji ro sana sagale olfune jechu kamna chura akanaichun ijangale afanin beguran senacho regetani karasadi kabran wan dubisaji ro sana video sala YouTube ይሳላል አመፈከኛ ዋና መጎቻ ልትፈናጭ ወስረገሽ መለቶናከ ወቱለገ ፈቱ ቪዲዮ ከናስ ገዚ ተና አነስ ገረ ጀሪ ጀረት ኮን እንጂ ጎል አክረጨቹን ከራ ደዳቲን YouTube ይላሉዳ አ ፒክቸሪ ይላሉዳ አ ሙሲ አደዳ ይላሉዳ ጋዜጣ አደዳ ይላሉዳ ነማውጅሪን አሳውዳ ዲስከሲ ጎቾዳ wanto ko wan ubat sa wan barat sana khate du bachu dan presenti ko chodan inkodi girke galmesu ke samu ke sat sirrit tfayda ar kangalmesi jangalmesi gurangalmesi innan nama mata mal tanan simmi du tanan tanajje tanan annami ilali oli sabari bifa sabari agale sabari annama sabari tutuk asas bari karatu qofani samuti nakam wante admining tirabal bekum sarrat bekum sadabalecho wanto kuna galere jetten esiniti untari asin moyo kastiyane kastawdanda asiyo tribal kana tawdanda anglican an yolale kallet kana yolale tawdanda jetecho take your time ran vegan yero ke fudan editai tintali yadi overlearn irrededdebi yadi wansan baraddu na galere jetten esin ammas dubbis ammas yadi ammas tintal overlearn una olechura monitor your learning ammo barachu ke isuke evaluate on good of madan akiti objective kelal fakenya objective ken chapter kana baratoni umaratti memory jechu malechu kate inipsu forgetting jechu malechu kate inipsu gosa memory da ademsa memory da processa indubatu inipsu garagarumma sa wanjur yojate inipsita meo filal garagarumma sa adabasta meo filal of gafadachu torbafan me matadre salaliti aqiti qabachu ke disu ke ilal sadetafan review god case study iti ilal case study talqaba ka si siela masese tirdebi fayuze barum sejechun kan wahu bachu jechun kan bulota kana darbu ndendo ulfan da galato man sinin jela amayu itmafubna akkon yojrat gafin yojrate comment jelenuka bayenis kabaja youtube kana guddisa eri goda comment goda wanta ga yojchu kana do winjiru kabajama jirenye tifufa abdinis tifufa ulfada see you for the questions of this chapter gafle aske sabani ojini walagara kabajama thank you so much any question